Ilmaan biyya tanaa bakka qabani. Bakka san jettu. Jaartii aboo haadha ilmaan sadiiti adeero. Awoo ilmaan sadii haadha gaddaafaa nurraa deemu jala. Siinaa deemu. Ayyee. Akkami? Nagaa wala. Fayyaadha? Obbo Yesuus akkatti gandara xalabaatti irraa badee deemu jira. Mana Oromoo ni beektaa? Eenyuun beeka? Bareedaa ta'e. Dargaggoon amarreessaati. Ayyee. Akkanatti xalabaa irraa badee deemu jira. Nama Oromootiin dhibee nama Oromoo barbaadu jira. Giseen nama hundi Oromoo wal keessatti nagari nama adii kan argaman. Ayyee odeessi amma duuba isarraa ni beekta magaalaa kana kasan beektu. Magaalaa kanatti bakka takka hin beeku nasiibamaan deemu jira. Rabbi nama kiyyaa nama wal fide jee. Walla beekottu nama Oromoo biraas beeksa. Adeero. Siyoon jaartii namaati. Jaartiin xiyyaa'u ni beekti. Kunoo iftuun haadha iftuu ni beekti. Akkamitti ati jaartii namaati? Talabaa baatee jirtan haadha ilmaan sadii. Adeero jaartii namaati isa keenya. Kadiir keenya. Siyoon jaartii namaati. Haadha ilmaan sadii. Haadha ilmaan sadii akkamitti jaartii tiyya. Mucoo talabaa hin baase. Nama hin beektu. Warra hin beektu jetta. Waan akkanaatiin hin saphaatin. Mucoon jaartii namaati. Jaartii nama haadha ilmaan sadii. Kunoo jaartii iftuun haadha iftuu ni beekti. Awoo jaartii namarraa hin daluu beektu. Iftuu lafa isaan keessatti hin beekni jira. Nama haa meeqaatti nu beekee? Mana nama talabaa irraa baasu. Boo obboleessa keenya hajjibni gaarii miti. Ammoo reefuun tana mucoo hororraa hidha karaarraa dhufteet. Deebisee shabakaa miidhagdeet akkamitti akkana jettoo? Aboo saabni waan akkanaa wal jalan dalagutti waan akkanaatiin naan dhufun. Waan akkanaatiin. Adeero dhiisi birraa wanni mucoon tuusiin taane jaartii namaati haadha ilmaan sadiitiin si jira. Dhageessu. An bakka kana safaata akkana kanaatiin doolaan. Dhageeffadhu. Waan akkanaa kanaatiin na hojii safaata irraa dhiisi. Karaa guutuu waan beeku kan caaltu. Kan caaltu hojiin ni beeku. Dumaa shana dhageeffadhu. Tana talaba irraa hin baasee fide. Asuma dhufee muutii ni qaban mucoon jaartii namaati malmaa jaarkaati biraa na. Jootam taata. Oloseen ilaalime. Jootam fiddeetis. Oloseen ilaalime mucoon naaf deemu. Jootam dhaabaan isa Humanta yaa Rabbi rumana baasi yaa Rabbi rumana baasi gaanya warraan tana. Hu yaa Rabbi biyya akka humanta sadhu bali na qaanyeessu jiraatti walleen. Allah yaa Rabbi rumana baasi yaa Rabbi na qaanyeessin arra. Allah yaa Rabbi na qaanyeessin arra. Rumana baasi yaa Rabbi na qaanyeessin rumana baasi yaa bo. Intan. Ikan batu. Halin masa je. Ikan batu. Hai na qaanyeessin ka. Na qaanyeessin kanas. Rabbisaa qaanfachiisu. Na qaanyeessin kanas. Rabbisaa qaanfachiisu. Rabbisaa qaanfachiisu. Na qaanyeessin. Magaalaa keessatti deemtee nu qaanfachiiste. Na qaanyeessin magaalaatti hin cabsin. Magaalaa balleessitee jirta. Magaalaatti hin balleessin na qaanyeessin. Haadha ilmaan sadii. Haadha ilmaan sadii ta'us magaalaa na qaanyeessin magaalaan seenu jiraatu. Magaalaan seenu jira. Magaalaan seenu jira. Ilmaan isa gootee meenaa eebiga. Ilmaan bakka san hin kaa'e. Isa keessa. Bakka san ka. Bakka sanii. Ilmaan biyya tanaa bakka qabani. Bakka san jetta. Bakka san jetta. Adeero kunoo ni beekti isheen. Ni beekti isheen. Eenyu beeku? Kunoo jaartii jiru ni beekti. Ni beekti kunoo isheen ni beekti. Haadha ilmaan sadiitiin si jee. Jaarsii ammaa si bileessi amma bile jaarsi. Waan akkanaa narraa gadi hin buutu dhageeffadhu. Adeero jaarsitu ammaan bileessi amma ni dhufan ni nu. Ni beekti ammoo. Jaarsa sana harkuu dura asumaa ijaarsa kan amanu. Nuti mana sakkiitti fatan isa. Haydha nama hin tolchu. Maa ajjeetiin si amana waan kana amma duraan siime saabee kiyyan tan akkanaa takkaan baafadhu jira.
Yes, ati oni farada kam. Akam farada. Amre mana ye demi chota kharara na kade. Ala mana bela dufti. Mar yeti amas dibite akaneta. Mo awara na amro muti kana tin gare kunna kunna dufina man jalan mi chota na jirawani tumpe ko dage fedu antara gauma jara si arkan duga Jala aruma kharara kate rumah tan sita. wala pautin jara gadila Ono ko isiuni be. Auto isiuni. yalla no kayye Aso kana. Maalis. Maalis. Naradis. Kono la gartami. Bom. Gartami. Kuno isiuni be dilan. Isiuni be dilan. Duma Itu naradis. duma shi wana kana radi sare ko walta tani timo mali na pan dile kana to Dawaan hinaafaan kamitun ilmaan sadii qabdi. en kabu na ngate mi chon Ika bakal sii keetti tari ilmaan sadii qabdi. Jarsi turu faji. wala ne ma asi da na ko na mar na ma Kuno lo de. Haastummaa qabu. Rakkoo kasaas baasuu Assalamu fedhe malee alaikum. waan biraa miti. Wa alaikum. Oonoo jaarsi kunoo. Oonoo. wala hajati ti na ne awala kuma de do yardi yardi Jarti diga abu ada ilman sadi ti adero. awal man sadi kamu na jati na ni Yararaan beekte ilmaan sadii qabdi. Ilman na apa jarte ilman muti sunu masyakana gote adi. Kasi ganda kaisa de de oh yardi mar ka to na rawo do yafi na mana si ko futa Jarti ro bude kaleta. awo de ya Oo, Sama garan si ko. Garan si ko sama ni ada. awala ge futa ya no ma wani sira ko de si ko ma fi de Eessatti? Eessatti? Oo. Oo. Ilmaan sadii dhiistee. dem jela sina dem jela Dhiira jala deemuuf deemta. ada ka dafan ru dem jela Sina demu. sina dem jela La atin jajirin. Wa hum tadalatin awo jajirin. sa ba ke ni jela jela Maal mata de kan ni. jela kana mara di dunas di fa ma ke di fa rata Ayyaa. Anjirasi be jara. Rakkoo kaisaan si baasu malee waan rakkoo kaisaa. Abu de bara te jarti yelle ana jite. awo jala tu na ka fetu ka jela sa ba ke na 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 me Dala khara khara ya. akam ni ne ke Jaalaan jeenga dhalaa kana dhaabbatee jaaru Mas digiyo so sitti mun amru ta dabde ran tanati. ya fi jala ti kharafi samin ka duti na kam de na kana kam do sina na ite jirti di sa kala di fa mai